Tiijii koo miskiina koo yookaanis Gannii marartuu An jedhe hin dubbadhu tokkodha naaf martuu. Gadda keessan hin fedhu gammachuu keessan malee Imimmaan keessan arguun na dhukkubsa amnallee. Natti hin toluu dhiisaa gamaaf gamana dhaabattanii quban qubinaa walitti Yaa ijoollee dubroo Maariyaam isin ijoollee abbaa tokkootii. Cabni keessan naaf caba, gaddi keessanis naaf gadda, imimmaan lakkuu buusuu keessan miti, tokko ta'uu keessanan gammada. Namni akkuma wal lolu araaramuunis jira. Warroonni tiiktaakii irraa erbee raastan mee tasgabbaa'aa firaa. Gannii koo miskiina koo si wajjin jirraan sodaatinii jettee sin dubbatin tigistoo horma ishee kamii? ገባሽ አይደለም? እሷ የምትሆን እንደዛው ስልክ ታማሚዎች ናችሁ። ኦቦላ ወሊፍ ኦቦላ ወሊሞ አከስት ወሊን ፎክሲሶ ማፍ ወል ፎክሲፍና አደራ ጆሌ ኬኛ ማ ወል ፎክሲፍና ቢልቢላ ዋንን ታኔ ደግሞ እኔ ልግዛላችሁ፣ ለእሷም ልግዛላት፣ ለአንቺም ልግዛለሽ። ኧረ ፕሊዝ ፕሊዝ አሉ Silkii dabarre silkiin bade silkiin bade lubbuun lubbuudhaan ilma namaati miti. Mucaan sun odoo makiinadhaan galabbatan otoo nanuu makiina eeshii kinoo intalattiin gandaan harka akkas taate kuma balaa biyyaan takka kanoo caccabdeetti doduuti otoo nama silkiidhaaf jettee addabaabayii ol baasu silkiif jettee miidiyaa ol baasu badee yoo bade maaltu dhufa silkumti kun badee illim jedhee maaltu dhufa. Yesuus yoo ta'u silkii Hiyootii namaati miti silkii lubbuu tiyya miti hojjedheen bitaadha. Silkii dirhama takkaatiif jedhe dirhama 1000 hin guunneef jettee addabaabaayii baate akka waan ani Kan kaleessa gammeedhaa bilbilee isheedhaafis keessaan naa barreessaa turte. Nan naya na qaqqabaa ergan du'ee booda na barbaaduu keessanirraa amma na qaqqabaa gaafa jechu wallaahi honnee koo keessaan waaxaa ta'e baqa maal taate intalli kun wanti ijoolleen amma ammoo waanuma akkanaa barreessaa dhaqanii of ajjeesu beektaa an na'ee maaltu uumameen jedhee dhumarra indoom an surprise hin ta'e bilbila gaafa jettu Rabbi kana namuma mataa buqqee kana ummata mataa buqqee kana ajandaa hin taasisini liivii kee cufadhu bahi rabbi kana dhugaa siin jedha waa barbaadde maalat lakku waasaappiin kee minaamin si jammar hojjetaallee hin jiru waan hundaaf iyyuu liivii kee cufadhu bahi ganni dhugaan siin jedhe. Abdii kiyya eessa na fida silkiin kiyya intala tanaa fudhachuu didee bar. Uummata. Rakkoo hin qabu keessarraa keessarraa nama namni guute nama wajjin hin haasa'e asirratti ajandaa viidiyoo si waraabee namni hundi yuutuubii isaatti hin daldalachuu maal jedhee as ta'a malee. Ijoollee Oromoo namni tokko miidhamee boo'uu mala, obsee boo'uu mala, rakkoo qabaachuu mala, wannan barbaade haa rakkadhu. Bilbilaaf isaan boo'u. Mee inaaffaf boochinaan jettan inaaffaf isaan boo'u. Wannuma fe'eef haan boo'u. Ummanni na jaalatu, ummanni na kabaju, nan kabajiniyyu, nan jaalatiniyyu gaafa wanni tokko ijoolleen tuni rakkatte eenyu gaafattan? Gooddanyaa tiyya gaafattan. Eenyu gaafattan? Warra natti dhiyaatu gaafattan miti. Ijoolleen Oromoo kutaa 11 kun madadeen isaa balbala gadi gonfate kun laayivii banatanii tiijiin maal taate? Wannan barbaade haan boo'u. Bilbilaa haan boo'u. Dhimma sammuu abbaati. Sammuu xiqqoo qabaachuun mala. Sammuu guddaa qabaachuun mala. Nama kan ilaallatu akka kiyatti yaadee miti. Namni aaruu hamma kanaa kan hin dandeenye jira. Namni miidhama hamma tana kan hin dandeenye jira. Isinii galee? Namni hifatuu daa'ima takkaati irraa kan hin dandeenye jira. Wannan barbaade haan boo'u ani. Rakkoo koo anatu beeka. Wannan barbaade haan boo'u. Boo'ee miti ani. Uummanni Oromoo eenyu gaafachuu qaba? Warra natti dhiyaatu gaafachuu qaba. Warri natti dhiyaattan kun gannis ta'ee gammes mana gammee dhaqaniiti tiijiin maal taatee barreessaniif nan arga. Gannii bira dhaqaniiti tiijiin maal taatee dhaqan. Namni tokko gadi bahee tiijiin akkana taate soballee mi soballee bilbiluma amma jettan kanallee bilbilaaf boochi mee jaalaluma amma jettan kanallee jaalalaaf boochi jettanii maa gadi baatanii dubbatina. Guyyaa guutuu duraan gisee joordoon jirtu sani gaafa ani feesmuurii beenxetillee gad lakkisee daqiiqaa shanitti kaasinaan jetti dhufte. Gaafa ani feesmuurii wanni musliimaa dubbadhe sin ilaallatu kaasinaan jetti dhuftee daftee natti himti. Wannan ani dogongor tokko daftee na deebisti. Amma ummanni Oromoo imimmaan koo laalee gaaga'amu kana ani waan balleessas qabaadhu ani yaan boo'us ilaali ila dirhaama takkaa jee haan boo'u maaftii kiyyaa rakkoo fe'e haan boo'u akka beekumsa kiyyaatti akka dadhabbina kiyyaatti wannan barbaade haan ta'u akka itti yaadu yaada xiqqishuu qabaachuun mala wallaalummaa qabaachuun mala beekumsa qabaachuun dhabuu qaba wannan barbaade faan boo'u. Asliin gadi bahee dubbate live banate. Tiijiin maal taate? Ijoolleen garaa garaa ijoollee tun lamaan isin kaleessa isin bira jirti, har'a maal taate jedhanii osoo ani du'ees isinuma gaafatanii miti. Osoo ani du'ees ijoollee tana anuma isinuma kan gaafatamuu malu. Gadi baasanii lakkii uummata Oromoo akkana taate jettanii. Gammeen na bira dhufeera. Poolisii qabatee na bira dhufeera gammeen. Poolisii dhufee na bira qabatee deebi'e. Dhufee barri warraa cabsee seenee jechuudha. Ofirrattuu miidhaan gahe. Ganniin gadi baatee lakkii uummata Oromoo hin aarte, waan akkanaa taate, taragaaggaa natu isinitti hima hin jettu gadi baatanii. Hamma uummanni Oromoo live irratti maa boochi, micoota na maal goota jedhanii dubbatanii, amma gadi baatanii bilbilaa boochi, maaliif boochi, hinaaffaa boochi, live baratanii sobdanii ee jettan. Gowwaawwan isinii.